Ada mama Eh? feda. Ada mama feda. Wanni an fedhu tokkichoo buloo godhuudha. Nadeeffachuu. Jaalala teenya ta duraanii deebi'u. Tokkichoo buloo goote. Takka duniyaarraa buloo isa godhan. Ijoollee taaptaabii godhaa isa. Bullootiyya Ati bari. waan Akkam ofii koo. Ana akkam si taa'ee makkatee si himu wallaalee bara. Sabaan leellisa. Yaa sabaan leellisa. Waan ofiitiyya. Mee sanuu namooyadhu yoo namooyatte ilaala. Namuu na jala jiru maalis moodha. Ijoollee koottaa na moosisa. Taan kulaa ijoolleen taaptaabii akka gaasheer godhaa na moosisa. Yoo adabbiin isii adabu gartee adabbiin ani isii adabu Hawwii koo bareeddu koo hawwariyoo. bulookii goosisa. Tokkichoo baantaniin buloo goosisa adabbiin isii adabu. Koottaa warri dhugaan na jaalattanii na moosisa. Buloo goote adabbii. Adabbii yoo simoo eegarte tokkichoo buloo goota. Ati anaa bareedaa kan harkatte namni isiin dullattiidha. Isiin maaree dhiisi yoo ajaja namaa hunda didee si filadhe. Ati immoo lafa na dhiisuu yadda. Si jechaan shamara meeqaan wallabe. Xixiqqishoo taama dubrummaa guutu. Taama lafaa kaatu. Jaalalateeti jechaan sulee gantu. Jaalalateeti jechaan ati dhiisen. Sabriyyeen taatu kalee nuyi dudduute. Ijoolleen teenya takka namne soddaatiin dhufteeti akkasii si faarsan. Ati maalumaaf nagatte. Amma isinne warri na bira jirtan kun shamarran dhugaan tiyya haa baatu maaliif taaptaaf hin goone? Taaptaafi akkamiin na caalu? Maal taaf hin goone shamarran warri na bira jirtan? Anaa dhugaa qaba. Shamarran hundi na jaalatti. Mooyaa weelkaam. Anaa dhugaa qaba. Anaa dhugaa qaba. Nama jaartii hanganumatti duriyyeen qarshii jecha dhuftee jaartii hanganuma jalaa fuute. Tole taaptaafi godhaa namoota adabbii gartee. Daraaraa taanku adabbiin ani si adabu buloogooti. Tokkoffaa irratti maarichoo baantan buloogooti. Ani sukkarri nakkee jaalalaan namiite waan nagattee na biraa deemtuuf hin qabu sii galee na taphachuu hin jirtu. Laa ijoolleen abshir soddaa akka jetti na jaalattira. Koottaa achi jala bareeddu taanku bareeddu qurxummii ol darbi. Qurxummii ol darbitee isii mo'uu qaba. Ani waa jaartii dhabee jechuudha jaartii hanganuma wal dhaban. Sila haadha faatee hanganuman nagatta. Guddaa kaasiranii bilbila yeroo sadii taaptaaf godhaa. Arsitti nyaara kuulaa taanki walla. Ijoolleen abshirnaan jechuudha. Akkas si fuudha akka haadha faatee dirqamaan tola dittus. Maal na seete? Dirqamaan si fuudha hojjetumaa yaadde. Onneen qabu na seete ati dura. Kana wallaboo qabru. As koottaa. Warri na jaalattan koottaa taa'aa godhaa na moosisa. Adabbiin adaba. Adabbii buloogooti. Buloogo. Sabaan leellisaa na eessa jira? Hiree sabaan leellisa. Ara taap godhaa gaayis. Moo hawaan hojii keetiin nyaadhatamu. Sitti fuunaa. Ayyee. Anammaan tanaan kaaye. Suleen aan dhufee albaama waan 20 takka darbaa naa banaa 20 ol darbaa 20. Sanduuqa qarshii 20 isa. Ispichaan jina banaa. Akkana moone. Waan 20 waan 20 bakka takkatti 20 san darbaa abaaboo namni 20. Akkana moone. Niin adaba bilis na adabsiisa. Garaa kiyya na qabbanee isaa warri dhugaan na jaalata. Waan 20 takka darbii bareedu baadiyyaa. Ispichaan namni baru hin jiru. Wayi naman kasaare kunoo amma. Yoo. Eshi. Hayyee. Waan 20 takka jaalibsaa taankii galatoom. Taankii bantanii jirta. Dabilii dhagaa'e dabilii kanarra fayyadama. Boolina shunkurtii timaatimii hin jedhina asirratti 2,000 haa gallu. Dabiliidha dhuga. Piriis dabil godhaa. An haadha faatee tokkichoo adabbiin tiyya tokkichoo buloo godhuudha. Isinii galee warri dhugaan na jaalattan haqa kiyya naa baasuu feetan koottaati waan qabdan ol darbaa dabilii kanarratti. Jaalibsaa taankii walla. Dabil gaayis. Kallatoomi Oromoo. Abbaa onnee dhibbaa.
hinaaftuun gartee warri na bultii na diiguu fedhan na garta. Osi bultii Bultii ta'e tiyya ofii diiguu dhiibde. bakka. Bultii xiyya diiguu. Ani waraana sirratti hin bobbaase waraanaa qaba. Qallaa ittiin ergmu ijoollee sagalee naa ta'uu qabda. Firee sagalee naa ta'a. Jaartii tiyya gurraa tokkichuma baarree baanta fuudheeti kaleenatti heerumte har'a biraatti heerumte. Akkana jechuun maali? Safuudha aadaa Oromoo keessatti hin jirtu. Isin namoota bulookii isa gosa adabbiin tana walii galle bulookii si faana jirra taankii arsitti nyaara kuulle 500 takka ol darbinaan namoota. Kun ashaangullitiin asirra boottee maal si faana jiran afaanin siin jedhan malee. Afaanumaan jechuun tunuu galata sii galee galata guddaa afaanin si faana jirraa naan jechuun. Haadha faate jabaadhu. Haadha faate Maqaa tuuxaa. xiqqoo na faarsi yalla xiqqoo na faarsi. Wandaala waan hojii keetii nyaadhu walla. Guys, iskiriinii bilbilaa taaptaaf godha maal taata namni dila kanaa hundi keessa yeroo tokko yeroo ilaal iskiriinii bilbilaa yeroo sadii taaptaaf godha yeroo sadii qofa. Ana bicha hoo aramoo hadhaa. Ijoollee taaptaafi godhaa isin.